Barreeffadhe ture, risiitii sanniin qaba. Bilbilaa yeroo san qabu amman qabu jechuudha. Mana Arabaa keessatti dhukkubsachaa suullama kortanii suullama irraa kufaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jirra jirtu hordoftoota keenya kan asiin nu daawwattan hundi keessanuu bakka jirtanitti, hashama kan amantii biraa hordoftanis guutuu keessanuu bakka jirtanitti nagaa fayyaa qabaadha isiniin jecha. Akkuma kaleessa agartan achirratti gartee guutuun viidiyoo waraabsan dhaamsu moo hin dhaamsu waan jiru achitti natti dhufee wallollee turree jechuudha. Rabbi na baase malee dhagaa tokkoon kasla firraa hin qabe malee jechuudha. Na hambisuun kaane. Kanaaf walumaa galatti amma viidiyoo sana geechaa ture inni kaleessa. Isiin ammoo sagaleedhaan naa keesseeti. Har'a ammoo ismaa'uu qabeetiin dhufee jira jechuudha. Rakkoo tana harkaatis ni jirti. Sanirraa dhaabbachuudhaan waan silaa inni irraa barbaadu san jechuudha. Kallattiidhaan kan isii gaafadhuun ta'a. Isiinis gaa asuma toora irratti argamti. Ammaniin bilbilaa fi nu faana turaan isiniin jaa. Galatooma. Hello, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaya maatumaan. Ni dhagayama, ni dhagayama. Akkam, nagaa fayyaadha? Nagaya, alhamdulillah, kama nagaya qabdaami. Galata isaati, alhamdulillah. Gaa dhaqee gaafadheen ture guutuudha. Ayyee, harkee bar, harkee bar. Egaa meemma asirratti wanni kun gartee inni ragaa sirraa barbaada. Ragaa oona qabaatte ana gaafattuu jechaa ture kaleessa leengadda jechuudha. Ammoo kaleessa viidiyoo sanumaa na waraabtu social media irra maa na baaftaa jeetti gartee kan lolaa ture. Ati Na waraabta jeetti walitti gootanii dhufanii jira, dhugaa jechuun ajaa'ibee. Amma ati gaafa ergitu sani waraqaa ni qabda, waraqaa gartee baankiidha ta gartee isattiin isarrattiin ergite jechuu maallaqa. Eelaan asirratti ajuman keenya maaltu jira seete, namni kun naafise kun obboleeyyanii obboleeyyan waa hin shakkitu, amantumaan itti ergita maallaqa biyya irraa, biyya arabaa irraa biyyatti ergamu irratti biyya keessattuu risiitiin ni jirti jechuudha. Yeroo san irratti dhugaadhaan risiitii naaf ergan. Bilbilaan wanni kun maallaqni kun waan ammaatii miti, yoo xiqqaate amata 6 ta'e. Waan kana osoo nama bilbila hogguu fedhe jalaa haasa hogguu maallaqa erginaan jiru qofa. Networkii gidduutti keessaa beensi'a. Egaa obboleeyyan keenya, mee waan isin jettus wanni hordofnaa jechuudha. Maaliif jennaan, wanni kun akkuma gartee arkitan namoonni waan akkanaa kana dalagu, waan akkanaa kana hojjechaatis ture, biyya teenya tana keessatti wanni rakkoo ta'e waan guddoo waan kana. Namni warraas ta'e, obboleessaas ta'e, firaas ta'e, bifa kanaan rakkoo adda addaati gartee kan namarratti geessaa ture, namarratti geessaa jiru jechuudha. Nuti arra viidiyoo tana qabannee wanni waan kana goonuuf maaliifi gundoo taaftee guddoodhaa jette Oromoon. Wanni kana goonuu fi namoonni gartee biraa akka gartee beekumsa irraa fudhataniif. Mee dawwaltee jirti. Hello. Hello. Hayyee. Bar shabakaatu gidduutti jalla godhe. Hayyee. Akkasitti saniifuu dhugaadha, yeroo san keessatti yoo risiitiin ni jirti. Bilbilaa yeroo san qabu ammaan tan hin qabu, aniitu nama biyya namaa keessa jiru, bilbilinis na harkaa badee bilbilaa yeroo san qabu hin qabu. Garuu wanni kun ragaa waan jamanaaf obboleessa kiyya gidduu amantiin jira. Amantummaa jira malee dhugaadha ammaaf jechuun ragaa inni barbaadu silaa risiitii saniin jabeeffadhe ture, risiitii saniin qaba. Bilbilaa yeroo san qabu amman qabu, yoo xiqqaatti wanni kun amata 6. Amma akkuma arginutti ammoo warra gaafatu inni magaalaa hundi baadiyyaa hundi jiru yeroo san inni kun nama baratee hojii baadiyyaa fi magaalaa jidduu deddeemu. Silaa waa godhee waan kana argee, waan kana si arge, dachiis akkanatti si arge, waan kana obboleettii tiyya waan kana faayidoo jee natti dubbatullee isa ture. Warri keenyallee sanumaan dhaabbatanii obboleessa keenya waa hin godhu jaaleetiin isa kana amanee itti ergadhe malee ragaa naaf isa jidduu jiru hin jiru. Galtee arra sanirra dhaabbatee maallaquma namata meeqa dalagee inni kun obboleessa kiyyaa wayii naa mul'isa jeetti ergeen magaalattuu maallaqa kiyyaan gale. Maallaquma kiyyaan wadi sadarkaa amma irra jiru kana ga'e malee waan inni ifi qabuu miti obboleessa kiyya kun. Saniifuu guutuu keenya kana wallaahi laazim iyyuu gartee namni obboleessii obboleettii akkanuma godhe, namni fi nama akkanuma godhe na qofaatti, namni kun alama kana hundarratti dalagamu jira. Saniifuu yookaan kaameraa miti, osoo ka kaameraatti achi iddoo jiraatte akka fuula isaa duratti wallaahi laazim baasanii na baachuu barbaadu. Mush kanaa miti, inni kaameraa jecha lolaaf. Akkasi mee naa kakadhu jiimmee, wanni kun ni jirti moo hin jirtu jiinaa gaafa. Bara amma inni wanni kun waan iccitiidhaati, iccitiidhaani gartee jechuun waan hawaasaa, waan iccitiidhaati, waan maatiidhaati, maaliif ol baastaadha wanni jechaa ture. Amma inni gartee haa kaaduun diduun haa jiraattu malee, jechuun akkatti maallaqatti ergite ammallee inni dilas gartee ifa beekasi kaadaan jiru. Irra hedduun keenya beeki, wanni jiru biyya tana keessa itti godhataniiti haadha abbaanis warraanis har tokko faa galanii dhiibbaa akkanaa tana dubartoota keenya irratti gartee oofaa jiranii jechuudha. Kun ammoo waliigalteedha. Ammoo isiin humaan fiddu, namni kun hoggaaniitti heerume, dubartiin osoo hin heerumin dura waan itti ergites, waan warratti ergite, yoo manaas jaarte, yoo lafaas bitte, yoo maallaqaas itti ergite harkaan jirtu. Li'annahu maali yaadan isaan? Khalaas, hoggaa heerumte warra isaanii galtiidha, warra gurbaa qabdii, warra fuudhee qabdii waan jettu sammuu isaanii tana keessa akka taphaa. Hai. Ee, dhugaa waan akkasii. Amma tuni rakkoodha. Silaa dubartiin ni waan biraa bira kuti qoodaa'u qabaachuu qabdi jechuudha. Waan silaa dhaalmaya haadha abbaan gartee hoggaanii fi dhuman qabeenya haadha abbaan qabu obboleeyyan dhiiraatti hojii qabdi jechuudha. Silaa akka shari'aa islaamaatti. Har'aan tan ammoo hawaasni keenya guutuun sanirraa isin agabsee, waan silaa qooda haadha abbaa keessanirraa qabaachuu qabdan sanirraa isin agabsanii, deebi'anii waan ifii hurkitanii biyya namaa keessatti amata meeqa mana arabaa keessatti dhukkubsachaa, suullama kortanii suullama irraa kufaa, rakkoo meeqa dabarsitanii isin biyya san keessatti hojjettan, isaan har'a bifuma salphaadhaan biyya tana keessa ta'anii akka isin itti fiddan hin beekan, waan kana gartee godhan jechuudha. Kanaafuu irra hedduun dubartoota keenyaa akkana ta'aa jira. Si qofaa osoo hin ta'in namoota hedduu. Amma namni keessaan dhufee illee dubbachuu jiru, wallaahi nama hedduudhaa jira. Kan bifa kanaan namarratti irratti dalagamu jiru. Anis kan hin qaama kiyyaan arge kan mana ijaaranii haati obboleessarra maallaqa ergitee mana ijaaranii, sana booda immoo hoggaa isin ilmaan siitiif jaarsii fudhattee dhufte sii hun beenu jaaniin meeqaan arkee ture jechuudha. Warra baay'ee saddeet sagalfaa kireeffatee ala garuu jiru jira jechuudha bifa kanaan. Kanaaf kun waan rakkinni kanaa kun rakkina gartee ibsamuu qabu. Hadirre bahee, ifatti bahee, gartee kallattii hundaanuu bifa gartee kana nama nyaatan kana saaxilamanii waan kana irraa qurusuun isaanii dirqama tahaa jechuudha. Amma inni si bira jira, amma itti naa kannanii dubbisa, amma inni si bira jira. Amma isan na bira jira jedhee karee wal lolleeti, namni addaan nu qabe haayitu malee jeeti achirratti mucaan dura kaameramaan kiyya ka waraabu jiru addaan nu qabee akkasitti adda baane. Numaa zaachaa biraa kaayataa bar ani numa gartee sina taatee waan si beekuuf malee sila miidiyaa irra na baastee jeeti gartee lolu jira. Har'as gaa waa inni tashatu jiru, waa inni keessa jiru rabbuma beekaa beeyta. Bilbiluma jalaa haati block na godhe, bilbiluma jalaa haatiiti mee isii san dubbisi, ani gurra kiyyaaniin dhagayaa jee, wallaahi mee akkanuma jee bilbila jalaa na kaasisi bas dubbisii jiinanuu dhaga'uu qaba, wanna kun soba ta'ee fi dhugaa ta'eetu saniifuu naaf eessa jirtu, ani waan inni isarra soba kaa'uun qabu, wanni kun aninuu amma mataa kiyyadha obboleessa kiyya jeetiin gaa'inuu anne isa amaneemi akkanuma kanuma karaa jaalalleetiin dhugaanillee kanin quba qabu kanin beeku ka wajjin nyaata meeqaantamee haala kanaan miidhamuun jira. Haati abbaa manaa biyyatti heerumee waa meeqa biyyatti godhee gizee galee wanni sun hundi hin jirre haaree jiru aniif irraa eegalee tabasaachaa jiru jechuudha. Namni biyya ambaa kana keessa jiru, namni biyya arabaa kana keessa jiru ni beektaa jechuudha. Saniifuu gaanii wallaahi laazii waanumaan jee dubbadhu qabu yoo namni biyya akkanuma nama godhe man keenya wallaahi waan Ammaati laa booyin jechuun maaliif, rabbiin gartee bakka isin haa buusu. Irra hedduun rakkoon akkanaa gara obboleessaatiinis ta'e, karaa haadha abbaatiinis ta'e, karaa jaarsaatiinis ta'e, rakkoon akkanaa hedduutu isinirra jira, waan akkanaa hedduu isinirra deemu jira. Wallaahi rabbi isin haa gargaaru. Immoo nuti hanga rabbi nu laaffisetti waan kana gartee namaafis wannan gartee miidiyaa irratti rakkina kana wannummaan ol baaseefu namni kun waa irraa baratuudha. Namni biyya tanaa sammuun cufaadha, waan social media kanaa hin beeku, haqa namaa kana hin beekan. Rakkoo hawaasa keenya keessaa haqa namaa osoo jennu ilmoo fi namni gartee bifa kanaan gartee irratti hin taphatu. Kanaafuu jabaadhu ati, ammas nama biraatiin gara manguddootiinis qabeetiin gaafadhaa, waan jiru san gartee osoo bar godhe obboleettii tiyya dhiifama naa godhe, kanas waan kana gartee nyaadhe yookaan narra bade yookaan naatu akkana godhateeni, kanaafuu hangaan dandeessifiin kafalaallee jee gartee osooniif karas deeme wayyaadha. Inni sanumaa dhiisee sanumaa karaa biraa deemu jira. Kanaaf ati. Naan dabarfate maal godharee maallaquma kiyyaa magaala galee hojii waa meeqa godhate. Ana kun amata kun amal lama bakka bilbila na jalaa kaasutti maallaqni kun yoo wanni itti ergaa ture kun bar amata 6 bar. Amal lama guutuu bilbila na jalaa kaasu dideetiin bar akkasi sababa san nama gaggaafadhee lakkoofsa kee kana argadhee si dhufee baruu yoo furmaatuma taate hojii. Inshaallah amma isa waan goonu karaa manguddootiinis dhaynee karaa gartee gandaatiin nama gartee duraan sobanii mootummaan yoo karaa mootummaatiin taate xiqqoo dubbiin ni ulfaatti. Maaliif ragaa sirraa fadhanii waraqaa maal jaanii minaamin jaanii akkasirra gartee manguddoo gandaatiin nama gandaatiin qabanii gartee waan kana gaafachuudha. Dhageessanii jirtanii hawaasa keenya bifa kanarra gartee akka isin jettu harkitanii jirtanii waraqaa telefoonaa kanarraa baddee rasiitiin itti ergellee gartee waraqaa waan hin ta'uu danda'u miti waa yeroo fagootti jetti. Kanaaf namni waan kana fakkaatu dubbii tana fakkaatu namni gartee namatti deemu jiru hangan qabu saniif obboleeyyan keenya mee waan inni jechuu ta'u waan inni dhufuunis gartee walumaan laallaa hanga gartee walitti dachaanutti nagaan nu turaa isin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.